Bakka kana rafi bakki kun kiyyaa fi kasaati. Adeera akkuma keessa rafaan asiin irraa keessa bira mana. Asirratti rafas keessa irra kennu namni taate rafi gaa. Eebade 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 eebade. Mottee bira dhaq. Mottee mottee. Maas hin ta'in walii gallee dhufnee miti. Ka wal fuudhu sun lafa har'a silaalee bor wal fuudha. Kanumaatu abbaa ta'eetiin na boosi dura beesi fuusisa. Na fuusisuun rakkoon qabu dura ani ilaalee isinitti meechi booda na fuusistan. Yaada kenna waadaa. Silaalee sin kufu si arguun araada bareedaa sanyii koo ani sin barbaada. Abbeera. Akka ooltan koseen bareeduti. Nagaa ooltanii akkami? Jilbeen. Maal eessaa dhuftarre? Ayyaa sitaa godhu. Ayitaa yaadillee. Abbeera kee. Jirtan. Jira kunoo ilma kiyya. Nagaa qabdaniiti. Fayyaadha galata rabbi. Akka isin mana jirtan beeketu maal dhufe? Ta'ee nuti maal moottiin nuti qabattee deemtu? Mucayyoon tiyya bara. Tiyyaa. Maal isin nuti geettii tiyyaa maalire? Jechuun fuudhuun fedha laaluun fedha irra. Laaloo. Ee mana keenya hin beektanii miti mana keenya san namni illee ni baay'ata. Akkasitti kaa gibbii keenya san ni dhorkanii ni. Mee koota kootti mee. Mee gattaa. Ani ga jedhu. Laaluu fedha jettee intalo. Ee gibbii keenya san ni dhorkan kaayyoo duraa osoo hin fuudhin dura laaluu qaba bara. Laalteen harki turee kun wattiin tana abbo. Akkasii miti bacaan dhufame. Maal laaluu kan jedhan? Laaltaa kootta. Akkasitti kaadeeroo kiyya siin kun kilaasii lama qabdaniiti. Mana ciisisaa jechuudha. Lama qabdani. Ee mana kun kan hiriyoonni kiyya na bira dhufanii Ee mana ka garasiisan ka adduma rafare. Naaf galee jira bara. Kanaafuu ka abbeera isinuma tokkicha qabaati manni keenya akka dhorkanii beekanii ka osoo hin fuudhin dura laaluu waan fedhuuf isin har'a asuma bultaniiti. Ani immoo siree keessan irratti ilaala achi bulee. Ee bade. Ani ka jedhu maa safuu hin dagattee muti. Maal jechuudha? Ilaalaa maal ne? Haa osoo wal ilaale akkamitti wal fuudhan? Laaltee tiriin harkituu kun abbaa moottiin magaala fudhatan abbaa waan fakkaattu agartu qoffeellee hin bareeddee jedha abbaa. Akka bareeddu beeketu iyyuu laaletiin fuudhaa wanti jedhe tokko sanii bara. Wanti laaltu hin jiru bara ija keetiin yoo laaltee tiriin sirriitti ilaalte kun moottiin bareedduudha. Hojjallee hin gabaabatti garuu warri kennallee akkana gabaabbatu. Rakkoon qabu kaamee anumaatu abbaa ta'eetiin abboo si dura beesi fuusisa. Na fuusisuun rakkoon qabu dura ani ilaalee isinitti meechi booda na fuusistani. Kun naan galle gaa. Akka sii galu kaa rakkoon qabu ati asuma buliiti. Mana hirribaa kee dhayinaa nuti. Mana qulfii jiraati. Qulfii fidaa kaa abbeeraa kiyya maal taasisan? Asuma taati wallaalaa mataa akka soru qabdee jirtu kun surree isaanii kana ciccitaa kun garuma harka naasaniitti moottii tiyya. Ati intala tiyya na fakkaata. Mee gara naa hiikotti. Baalaginaa miti abbeeraan akkanuma inni akka ani si ilaalu hin fedhu natti fakkaate. Waan hundaafuu mee qulfii irraa fuunetiin achi mana hirribaa deemna. Ani ani ka jedhu ati narrabsuu qabdu. Ati irratti Dhiifama sin arrabsine eegeen harkaan na fixan itti na seerree. Rakkoon qabu akkuma moottii tiyyaati mee ayikoottu siin jedha. Amma irra dhageetta. Ayikoottu fuula isaa amma dura ayikoottu. Ayyee. Yoo si ilaalu barbaade achitti si haa ilaalu. Ka mana hirribaa san hin fedhuti. Ayilaa fi mee akkuma moottii tiyyaati barate. Ayyee akkuma jedhee natti fedha. Ee. Ayyee akkas taate. Waan siin jedhu Abbeeraa. fuula kee afoo teettee miti jedhee kun. Abbeeraa. Ilma kiyya. Isiniin galle isin. Maaltu nuun galin? Nin laalaa isiniin jedhee bara. Niitittiin biyya jirti abbo. Nin laalaa. Fuula kee afoo teetti ilaali kun. Hin mul'atti intalo. Laaluu akkanatti fuula ishii ilaaluun baanu bara. Eebate eebate eebate. Ani ka jedhu Jedha. intaloo tiyya. Fuulli isaa sitti mul'atu. Maal feetaree waan biraa? Abbeeraa isin hin galu silasi. Hanga aannan adii isin jedhan isin hin galu. Qulfii mana hirribaa naa kennaati amma sa'aatii deemee jira hin laalaa jechuudha. Isiin kanaafuu asuma haa bultu. Qulfii hirribaa sii gana dhayitee mochuma rafte. Ani bar laaluuf fide malee isin bira haa bultu hin fide bar. Fuula kee dura jirti hin mul'atti siin jedha. Yoo na dhageette ilma kiyya hoo. Uff. Adeera kee maal taasisa? Kan hin araarsin amma qulfii na kenni. Qulfii sii kenna. Ayyee. Waliin deemtanii re? Jaarsi akkam godhatu jira? Ee wajji deemna. Nuti amma gaafa kennaa san waa akkanaa miti. Safuudha kaayee nama wal nikaan godhatin mana tokkotti wali gadhiisuun aadaa keenya keessa jirtu abbo biyya jijjiirranne malee. Amma ati cinqii nurraa dhiifte ariifa nurraa ta'e qolfii as kenni. Ariifa akkana ta'uuti deeme. Keessa kan. Adeera kiyya keessa. Eessa na geessu eessa? Qolfii mana hirribaa fidi gaa. Moottii tiyya. Ati ayira fi achi rafna nuti. Dhufee si fuudha. Way kun jaarsi jaarsa ajaa'ibaati. Jaarsuma akkamii garuu adeeruma dhugaati. Adeerri dhugaa akka namaan ta'a. Kun waa adeera dhugaati. Seena kan laalii ni beekamu. Ati as dhugi inni isaa hojii achi bulla'u. Way ajaa'ibni nu qabate. Bareedu tiyya. Hooy. Maali maal maal kophaa kee akkanatti haasoftu jira? Bara adeera keetu na rifachiise kaa ati kophaa as rafee nuti achi rafnaa jeeti. Oo ana qabee bara adeera kiyya. Maal yoo haa ta'u. Amma nuyi as gara siree ciisisaa deemnetiin achitti achitti silaalee achi booda wal fuudha. Ajaa'iba qaba. Dura na laaltee nu fuudha? Akka adeerri feetu deebiin tokko na Maal siin ta'e walii gallee dhufnee miti? Yaa walii gallee kan wal fuune kana fitte malee. Kan wal fuudhuun sun laal har'a silaalee bor wal fuuna. Inni sirrii jiraa miti ni gaana wayida. Har'a wal laallaa borsi fuudha. Sii galee? Injitiin kaa bareeduuti maali yoo duraatu walii gallee dhufnee miti mi'aati. Mi'aati. Mana deemna ree? Mi'aati mana hirribaa deemnaa. Mana hirriibaa na geessi jedha. Kunoo mana hirriiballee fide qaamottiin as haraftu. Anaaf inni achi rafna. Ijoollee dhuftanii? Dhufni kootu bareedu jee koseen. Koseen. Ati akka kootu akkana ilaafete. Akkana ilaaf. Ana ol tara. Eessa raqa? Kootu seen bareedu jee. Ol ba'eeti. Ana asii asirra rafna. Kamoottii itti dhiisi kamoottii anaa sirreessa. Kootu. Dhiisi achirratti. Kootu bareedu jee na bira. Eessa? Na bira ciisi gaa. Eessa? As kaa. Eebet. Hai. Ilma kiyya hodha keetta. Hin dhagaa. Kuni nama lama baadhata. Kuni kiyyaa fi keetti dhageetta. Kuni ammoo ka ishiiti. Isiin asirra rafti. Anaaf itti waliin asirra rafnaati. Intala tiyya hoo. Abbeera. Asii moo? Abbeera. Afacha ati hin ciisin bareeduuti. Dhageessa abbeera ati kana bira ciistu. Si fuudhuu deema ani si fuudhu fi. Ay dhageetta. Qara achi waliin teenne. Akka isiin silaaltu fuula kee dura taa'i jedheeni waliin ilaalleessi. Atillee laaltee quufne karattillee laaltee fidde. Adeeroo sila siin galu si aboo. Wanti naa galu hin jiru kana booda ani ka jedhu kuni kiyyaa fi keetti bakki kun. Intala tiyya hoo bakka kana rafi. Awwai sila ani wayi. Maa isillee dhaabattee itti hin laalte bakkuma isa. Adeeroo maal ta'e sila? Adeeroo maal ta'e inni? Dhageette? Bakka kana rafi bakki kun kiyyaa fi gasaati. Adeeroo akkam keessa rafaan asiin irra keessa bira mana? Asiin akkamitti irra fas keessa irra keessa naan qixaate rafi gaa. Eebade! Eebade! Wayi ajaa'iba. Maal? Alallee rabboo saalfa fixatte? Lakki lakki asiin irra rafaan. Ees! Akkamitti mana siin? Gaddabri Maal qaanxareet? Ati fayyaan qabdu? Asii gaddabri. Erga gaddabri jedhamte gaddabri kana bira rafuu deemtu miti. Mootii tiyya dhageette? Ani muka kana si quubsa laaf. Ijuma ilmoo tiyya irraa si ilaala. Gachiisi bakka kana. Hayyee. Bakki kun kan dubartiiti. Dubartiin laa intala tiyya hoo asirra ol koruun dhorkaa. Gachiisi ati. Rafi rafi bakka kanaan ka'e boo kana uffadhu fuula kee. Adeeroo Gachiisi. ifaa dhaamsa. Ifaa maal dhaabsisa gachiisi? Waan biraa heddati. Ebate ebate ebate. Mottee bira dhaqi. Ol deemi ol deemi dhageetti. Gurbaa. Ol deemi sinni. Ee haga inni dheeratu bara. Bineensan kun magaalaa fakkaatu. Ol deemi bakka kee ol deemi. Gurbaa. Ebate ebate ebate. Jedha haga inni dheeratu. Eessa deema kun? Moottiiti irrafte koo intaloo miskiin. Kanaa kaatee beekatu. Eebate eebate eebate. Intalo intalo. Eessa heeddan? Intalo. Eessa heed? Isaa ol si baase moosumaa ol ba'e. Bakka keetti deebite. Deem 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 deem. Dagaanaa gad ta'i. Dafii ta'i. Dhageetta. Bineensi dilbiin hagana ga'u yoo rafellee kun kun akkanumatti ciisa. Garuu inni keetumaati ati maa ariifatta siin jedhe. Saniif rakkatteetiin isa bira dhayxeere ho'ifatte. Ayi dhageetta. Abbaa abbaa birdilibsii naa kenni jettu ani sii kenna. Intala tiyya ho'i dhageetta. Dilbiin rafu jira dhageetta amma inni dhaga'u. Nikaa si hidhateen. Nikaa si hidhanne. Akkamitti dhiira nikaa si hidhatin dhiirsa bira teessare? Wilii wa hidhatture maarree ka anillee dhiiruma akkasaati. Inni rafee jiraati. Anillee dhiiruma akkasaati. Erga nikaa inni sin hidhatin anaafillee akkuma isaati anaaf tokko asuma gachiisi kaanillee. Lakki na kuma yaadee Si ilaala kaanillee. Adeero. Adeero. Salphata. Eebate eebate. Muca mootii amma nikaa sii godhuu heeda. Salphata. Nikaa sii godhuu heeda. Anama dheeraa na ciibsitee teetti itti gabbuuta. Hin dhagaa ati hin rafne. Hin rafneeti. Ani mati dhageeffataa jira waan kana hunda. An abbaa kiyyaan si beeka malee waan akkanaa kana hunda. Eebate eebate. Mootii Afaan kee qabu. Ilma kee qabu jettaan malee an abbaa kiyyaan si beeka bar. Ilma kiyya hoo dhageetta. Abbaa kiyyaan si beeka yoo ani heerumuma kanaa fuudhuma kanaa dhiisee mana hidhaa seenuu na wayyaa si qollofee jiru. Eebate nikaa sii godha nikaa. Nigaa jette. Ee Amma booda waliin beeku. maa waliin beeknu re. Salphata. Bada bada. Amma booda intalattii taatu anuu fudhadhee ni bada amma booda ijeesii argita. Bada bada. Silaa osoo adeera kiyya ta'uu baatte. Akkanatti gadi qollofeetiin si biraa deema ture. Namni ohiitu na bira jiru miila Salphata. kana deebise. Nagaatti. Deem deem deem. Fudhuu deem akka barbaadu. Eebate mucaa abbeera ta'uuf salphadha. Ee salphadha ee salphadha.